bakki itti weerarri eegalee Oromiyaa keessaa tokko Horroo Guduruudha. Kan biraa immoo Wallagga Bahaati. Akkuma maappii kanarraa ilaaluu yoo dandeessu ta'ee fi Horroo Guduruu Wallaggaa keessaa Abee Dongoroo jechuun jara keenya Amuruun kan naannoo Amaaraatti wal daangessanii Amuruu Jaardagaa Jaartee Abaaboo Guduruu isaan kana haga ta'e immoo Kiramuunis naannoo Amaaraatti wal daangessiti. Sanarraa kan hafe Ebantuu Haroo Limmuu warri kun giddaa ayyaanaan fa'aa keessuma gadi sirumayyuu giddu galan. Abee Dongoroo jechuun walakkaadha. Gaduma gara Naqamteetti gaafa gadi bu'aa deemtanii Abee Dongoroo jechuun daangaarra miti. Isiniif haa galu. Abee Dongoroo tasuma daangaa kamiinuu daangaarra hin jirtu. Amma dubbii kanan isinitti himaa jechuudha. Diraamaan kun eenyu akka ta'e, piroojeektii eenyu akka ta'e, akkamitti akka inni hoogganamaa jiru isinitti himaa jechuudha. Kaartaa kana sirriitti naa laalaati. Har'a Abee Dongoroon daangaarra hin jirtu. Namni keenya daangaa jechaa jira. Maaltu daangaa godhe Abee Dongoroo? Walakkaa lafaa dachee walakkaa Oromiyaati barkun. Yoo laaltan Amuruu irraa gadi yoo dhuftan Jaardagaa Jaarteeti karaa oliiti. Warri kun daangaa Amaaraatiin wal daangessu. Haa ta'u gaa kun. Amma yoo laaltanii Abee Dongoroo jechuun Biilaa Sayyoo sana booda guddoo Giddaa Siibuu Sireefaa dhufee Naqamtee gahaa jechuudha. Kuni walakkaa lafaati. Abee Dongoroon daangaa Amaaraarras miti, daangaa Beenshaangul Gumuzis miti. Kana naa hubadhaa. Giddaa ayyaanaanis giddaa ayyaanaa keessattuu Limmuu fi giddaa ayyaanaan faan egaa karaa oliitiin Kiramuun naannoo haga ta'e naannoo Amaaraatti wal daangessaa yoo bakki itti amma dubbiin ta'aa jiru yoo laaltan daangaa miti. Daangaarra miti. Keessaa ugaa amma dubbiin kun har'a Abee Dongorooti kan ibiddi qabataa jiru kan namni dhumaa jiru Abee Dongoroo haa ta'u malee already giddaa ayyaanaattis jalqabeera. Giddaa ayyaanaattis jalqabeera ittuma fufa gara Limmuutti Haroo Limmuutti achi deemaa jechuudha. Daangaa Beenshaangul Gumuziin. Kanaaf amma Wallaggi Bahaa harki caalu Beenshaangul Gumuzii wal daangessa. Ishee Kiramuu qofatu naannoo Amaaraatti wal daangessa. Kanaaf hubadhaa. Baay'ee Horroo Guduruu naannoo Amaaraatti wal daangessa. Sana ni beekna. Amma dubbiin ka Abee Dongoroo akkamitti eegale kan jedhu kana sirriitti kaasuun barbaachisaadha. Piroojeektiin kun hin dhaabbatu yoomiyyuu taanaan. Duulli kun hin dhaabbatu yoomiyyuu taanaan. Amma namni baay'een naannoo kanaa qubattoonni sabaan kan biroo ta'an jiru dhugaadha. Baay'inaan hagas mara miti. Aanaa uummachuu malu aanaa ta'uu danda'u. Garuu sadarkaa godinaatti of ilaalanis sunuun jiru. Amma dubbii kana maaliif amma gaa Abee Dongoroo walakkaa lafaatti eenyutu akkas godhedhaniiti moo faannootu godhee jechaa jiru. Haa ta'u gaa faannoon isaa ta'u inni rakkoon qabu. Ani amma dubbii isaa jalqabarraa kaaseen isinii kaasa gaa waan kana. Gaafa jalqabaa Abiyyi Ahmad gaafa inni biltsiginnaa hundeessu biltsiginnaa Oromoon fudhachuu dide. Oromoon biltsiginnaa hin fudhannu jedhee waan dideefi maal godhanii saboota biroo haa hidhachiisnu isaantu nu deeggara. Isaantu gara keenya godhadhanii Dammaqee Mokonnin fa'aa akka isaan hidhachiisan godhan. Gaafa sanan immoo albeellee Oromoo irraa ni hiikkatan. Maaliif Oromoon uummata Abiyyi jaallatus miti, uummata ideoloojii Abiyyi faanas hin deemu. Kanaafuu Oromoo hiikkachiiseetu warra biraa akka hidhatan godhe. Amala kana jalqabarra kun ta'eera.
Snaayiparii dirree hidhachiisan. Kuni jalqaba 2019 kaaseetu itti fufan. Adeemsa keessaa maaltu ta'ee namoota asirratti ijaaraman kan immoo kan godhu makalaakiyaatu hojii kana fudhate. Makalaakiyaatti hidhachiisa. Qawween kan makalaakiyaati. Leenjiin kan makalaakiyaati. Kaan immoo naannoo Amaaraa geessaniitu leenjisanii achi bobbaasu. Haala kanaanii wanni kun itti fufaa deemee hin yaadattu yoo ta'e 2022 Shimallisii fi pirezidaantiin naannoo Amaaraa Yilqaal namni jedhamu kun Yilqaal Kaffaale walii mallatteessanii waliin Oromoo buqqaafnadhanii mallatteessan. Gaaf sana maa jedhanii akkuma Tigraay irratti boonee ammallee Oromiyaa irratti onni goonadhaniitu onni godhan. Sana booda maaltu ta'ee milishaa naannoo Amaaraa Oromiyaa seensisuu jalqaban. Ka Oromiyaa keessatti leenjisaniis akkuma jirutti ta'eetu naannoo Amaaraa irraas milishaa fuudhanii galchuu eegalan jechuudha. Hubadhaa. Yeroo sanarraa kaasee bara Yilqaal naannoo Amaaraa bushuu kaasee haga yoonaa pirezidaantonni naannoo Amaaraa hundi kan ammaa kun immoo Araggaa Kabbadeeti. Araggaa Kabbadee immoo hojii kana fudhatanii kallattiidhaan akka hojjetan godhameera. Yoo kana walga'iin Finfinneetti godhame tokkotu jira. Bilchiginnaan koree giddu galeessaa gaggeessee ture. Hundi keessa hin yaadatan. Koree giddu galeessaa sana keessatti erga godhanii booda Abiyyi warra Oromiyaa arrabseetu bahe. Gandaan qoodeet arrabsaa ture sanuu. Diteelii isaa kaasuun hin danda'amu. Magaalota tokko maqaa waameetu abaluu warra magaala maqaa waameetu Oromiyaa keessa magaala maqaa waameetu mul'achi godhee arrabsee bahe. Koree giddu galeessaa waame san keessatti jechuudha. Shimallis ergama Oromiyaa diiguu qaba. San kennameefiira. Akkaatuma sanaanii Shimallisiin yaa'u ganda kee ijaartee ka jirtu kana battanii jedheeraan. Shimallisis ganda ofii ijaaree waan hin taane Oromoo kaan irratti godheera. Shimallis kanan beeku. Yakkoota gurguddaa Oromoota kaan irratti inni godhe. Shimallisis ni beeka, Abiyyis ni beeka, dhaabi gaama booda battanii of jalaa waan ijaarte kana dhameera Shimallis. Warra gandaan ijaarte battanii dhameera. Shimallis toleettee fudhatteetti. San booda immoo maal godhanii Araggaa Kabbadee fi Shimallisiin bakka tokkotti waamee hojii kenneef Abiyyi. Hojii kenneef. Araggaan lola ammaa kanaanii qawween ka makalaakiyaa. Milishaan ka naannoo Amaaraati ka Oromoo waraanaa jiru. Kana hubadhaa. Ka ammaa kana naannoo Amaaraarraa feesisee ka gashee rukuchiisaa jiru Abiyyitu Shimallisiin karaa agarsiise dheeni. Kallattii gubbaa kennameen Araggaa Kabbadee fi Shimallis Abdiisaatu Oromoo rukuchiisaa jira. Kana naa baqa. Kuni kallattii koree giddu galeessaarraa gaafa bahan kallattii kennamedha. Torbee lama ta'u koree giddu galeessaa ka isaanii wanni godhan. Abiyyi Wallagga deemee takka Dambidolloo, takka Gimbii, takka Naqamtee dhaqee afaan inni haasa'u akka nama paastariitti Waaqayyootu kana nuu godhe jechaa kan inni haasa'aa ture yaadattu hundi keessa torbee lama hin taane. Torbee lama hin taane. Torbee lama tuun ta'iin uummata godina sanaatti baacee itti kolfee barcuma keessantu isin jalaa fudhatamuudhaaf jedhee achitti taasee asii immoo deebi'eetu Shimallisii fi Araggaa Kabbadeedhaan hojii keessan eegalaa jedhe. Hojii keessan eegalaa jedhe. Aan kana isinitti himan. Yoo namni dhaga'u yoo jiraate Abiyyiin gaafata.
namni hin dhageenye yoo jiraate immoo callistee dhuma ofumaa yeroo keen gubin. Diinni guddaan si buqqaasee sirraan dhaabne ajjeesee sirraallee hin fixanne Abiyyi Ahmad. Shimallis ergamee Araggaa Kabbadee faana waliin ta'aniitu hojjetaa jiru. Kan naannoo san keessatti ijaaramee ture dadhabnaan naannoo Amaaraa irraa milishaa gashaniitu Araggaa Kabbadee fi Shimallis uummata keenya buqqaasaa jiru, ajjeesaa jiru. Kana keessatti immoo poolisii Oromiyaadhaan diina kana rukutaa jedhee poolisiin Oromiyaas dhumaa jira bara. Poolisiin Oromiyaas milishaan naannoo Oromiyaas naannoo sanatti dhumataa jira. Harkeenyuun dhumata immoo Abiyyi Ahmad kan inni hidhachiise qawwee makalaakayaatiin dhumaa jira uummanni keenya. Uummanni nagayaas hin dhuma, poolisiin Oromiyaas hin dhuma, milishaan Oromiyaas hin dhuma. Achitti kan fixaa jiru immoo Abiyyi Ahmad. Ergama kana ka kenne Abiyyi Ahmad. Araggaa Kabbadeef Shimallis Abdiisaa gaafadhu Oromoo. Ofumaa calliste faannoo jechaa oolte deebii sin argattu huma dhumaatu itti fuftu. Huma dhumta la hin dhaabbatu sirra. Gaafadhu la Shimallisiin. Maal godhaa jirta Shimallis jedhiin. Gurbaa ijoollee ishii huma Wallaggaa bush jedhanii chi kaa'anii Masfinee fa'aa faayidaa hin qabdu. Godina Arfanuu Masfin Malaakuu busha. Godina Wallaggaa Arfanuu Masfintu busha. Masfinee gorsaadha hiriyaa turre waan rakkoo qabu. Gorsa Abiyyi mucaa turre. Waan tokko keessa hin jiru mucaan. Ofuma achirra kaa'aniituma dhalataa achii jedhaniituma maqaa sanaan onni godhu malee Masfineen waan beeku keessa ofuma calliseetuma achi kaa'aniituma Shimallistu Abiyyiidha kan uummata fixu. Ansitti immoo kanan dhufee wanni kun sirraan dhaabbatu jalqabaa kaasee haga yoomiyyuu sirraan dhaabbatu ka ammaa kana immoo piroojeektii guddaa hojii keessan saffisaan eegala jedhameetu mari'atamee koree giddugaleessaa booda mari'atameetu itti seename. Koree giddugaleessaa san keessa achuma turre nus warra achi keessa ijoolleen jijjiirte ammallee namni nagaa qabu dhabamu achi keessa. Wanni siin jedhaa jirru piroojeektiin amma Abee Dongooroo walakkaa lafaatti dhufee jalqabe kun fe'ee kan fide sa'aatii isaatiin qawwee ka hidhachiise makalaakiyaan eessarraan akka dhufan hundi isaa ifadha wanta kun. Callisameetuma ka kanaan dura achi tureeyyuu miti isiniin jechuuf kana dubbadhaa jiran. Kanaaf wanni gamanaan ta'aa jiru ijoolleen Oromoo ka poolisii Oromiyaa keessa jirtu amma dandeessu loluu jirti garuu dubbiin isaa hiikan qabu. Poolisiinis immoo dhumataa milishaan hin dhumataa manni keenya nagaan ni gubataa akkasiin hundumtuu ni dhumata. Rakkoo keessa jirra jechuudha. Nami keenya hoo maal jedha? Faannoo kana na godhee Abee Dongooroo keessa faannoo maaltu fide? Diigameero Amuruu keessa darbaniitu Jaardagaa jaartee keessa darbaniitu Kiramuu keessa darbaniitu Abee Dongooroo as dhufanii akkamittiin ta'e kun? Maaliif hin gaafattan kan? Jara keenya dubbii kana fumaa olii gadeen oofina. Amma warri faarsee bulaa callistaniituma horiidha jecha waan uummata keenya irra gahaa jiru kana haaluu barbaadan itti dhiisaa dubbii kana. Waggaa erga yoo xiqqaate erga mormi murame jalqabee 2022 jalqabee haga har'aatti waggaa afur keessatti dhufee haga funyaan naqamteetti wanni kun huma raawwata. Daangaa qofa miti dubbichi hin dhaabbatu. Amma yoo laaltan daangaadhaan kara Beenshaangul Gumuziinis kara naannoo Amaaraatiinis keessa seenameetudha kan inni hojiin kun hojjetamaa jiru. Keessa seenameetu hojiin kun hojjetamaa jira.
Kanaaf maaliif keessa seename naannoo sana makalaaqaan taa'eetu eega koo kana hubadhaa. Makalaaqaanis snaayiparii qabatee takkatti taa'eetu jara kanaan darbaadhaa jedhan. Ijoolleen poolisii Oromiyaa fi milishaan naannoo keenyaa immoo bakka adiina dhufetteetuma amma dandeessu dhamaati. Uummanni hin baqata. Kana godhu makalaaqaan immoo waan hunda qabateen naannoo sana taa'ee eenyuun eega beektu makalaaqaa? Hin beektu namanni eegu. Milishaa naannoo Amaaraatii dhufee Oromoo akkatti gubu kana hin tuqa makalaaqaa nabi hin tuqu ergamatu jira. Eenyuun eegaree makalaaqaan ijoolleen waraana bilisummaa Oromoo yoo dhuftee poolisii Oromiyaa faana wal taatee diina kana ofirraa rukutuudha yaaltee isaadha kan inni duubarraan dhaqee rukutu makalaaqaan. Kana hubadhaa. Makalaaqaan hojiinsaa waboo qofadha kan inni wanni achirraa wanni godhu. Isa kaaniin immoo darbaa iddoo akkasitti dhaqaa rukutaadha. Kana hubachuun barbaachisaadha. Kanani deeggaraa eenyus ta'ee miti kanani ragaa waajjira keessa waajjira mootummaa keessa argadhuunan sitti haasaa jira. Ani deeggaraa abaluu miti. Miseensa paartii kamiis miti. Jaalallee paartii siin qabu. Fixadheera waa'ee paartii xumureera waa'ee sana. Garuu waa'ee uummata kanaa kaasuun narra jiraataaf kana haasaa jira. Waa'een uummata kanaa duutirraan dhaabbatu waan ta'eef namni nama dhaga'u hamma jirutti huma dubbatta. Deddeebiteetu dubbatta. Dhugaadhaaf jecha immoo dubbatta. Sitti hafuun qabu hin dubbatta hamma dhumaatti. Namni har'a maallaqaan bitamee ijji isaa jaamee magaala keessatti ijoolleen dur nuti waliin qabsootti turre ijoolleen hamma ta'e dhugaa wayii qabattee sochootu har'a horiidhaan bitamtee maallaqaan bitamtee lafa dachee xixiqqoo kanaan bitamtee har'a dhugaa tokko hin dubbattu ijoolleen. Dubbachuullee haadhiisan. Dubbachuullee haalli nuu mijaa'uu didaa jedhan. Bilxiginnaadhaaf hoo dhaabbatanii kun haamlee si dhoowwa. Maaltu ta'uu jira jettee ilaalta. Maatiin isaanii achi gaafa dhumu isaan asii bilxiginnaa haasaa. Kuni qaaniidha. Gareen tokko nyaatee quufee keessaa roobu abdataan immoo dhufee seena. Abdataan immoo amma danda'e afaan garaagaraatiin haasa'ee fiitu innis immoo waa liqimsee hin tufama. Magaalonni biileenara iyyuu ta'e guyyaa tokkoon hiyyeessa si gooti bilchiginnaan. Argaa jirra miti kunoo. Ijoollee Londonii galtee guyyaa tokko keessatti kadhataatti jijjiiramte argaa jirra. Biileena lakkooftee kaate. Ijoollee maqaa guddaa dur qabdu. Dhuftee bilchiginnaa taatee bilchiginnaan horiitti kennee waan ta'e goggootee biileenara taatee kaampaanii goggodhattee alaa guyyaa tokko keessatti kadhattu si gooti bilchiginnaan. Sitti hin fakkaatin. Asirraan immoo abbaa dabareetteetu ittiin wanni si gooti. Maqaan uummata keenyaa immoo bada. Abbaa dabareetteetu ittiin biyya sana keessatti hanna yoo ta'e caaseffama abii ijaaree jirutu jira. Caaseffama abii ijaaree hannaan ijaaree jiru. Hannuma sana keessa Oromoo meeqa tataa jira jettanii yoo ilaaltanoo. Anama hanni jibbamuu qabadha. Oromoo ka qabsaa'eef hatuudhaaf miti. Qunxurachuufis miti. Biyyatu kan koote qabsaa'e. Seera karaa seera qabeessaanidha. Uummanni duroomuu danda'a biyya sana keessatti uummanni Oromoo. Har'a gurmuu hattootaa ka Oromiyaa sanuu godinaan ijaaramtu malee immoo hin ta'u. Shimallis abbaa hattootaa waliigalaa ta'ee Finfinnee keessattis aduunis hojuma kana hojjetti. Kan naannoo Sumaalee Ahmed Shidee riil isteetii qaba. Beekadhu Ahmed Shidee Keeniyaadha. Hattoota naannoo isaanii isaan immoo Adam Faaraa fi Ahmed Shidee hooggan. Kan naannoo Amaaraa Tamasgeen Xurunee jalatti hiriiraniitudha nyaatu. Finfinnee keessatti waggaa 2-3 keessatti gamoo meeqa warri guutee wanni jedhan guutan. Ovid faa Dammaqee Mokonninii fi Abiyyi jala jiru. Ovid ka amma Finfinnee guutummaatti qabataa jiru. Kibba
Alamtsaa'ii Phaawulos ishee amma waajjira muummicha ministeeraa hooggantu kana ishee kaabinee Abiyyi kana ashkarakkartu niitiin tokko jirti. Isheetu ijaaree nyaachisa. Abiraam Balaa illee ammoo isaatti Finfinnee keessatti warra sabaan Tigiree ta'an nyaachisa. Hunduu akkasitti nyaataa jira bara. Kan maqaa itti fuudhee Oromoo arrabsiisu garuu ishii duuriyyee keenya salphoo hatuudhaafidha Oromoon qabsaa. Nama salphifte ofii salphattee nama salphifte. Hanni Oromoon hatuudhaa miti kan inni qabsaa. Warri har'a kaleessa xiqqoo ishii waa'ee qabsoo beekna jettanii xiqquma ishii Oromoodhaa qabsaa'ee har'a hatu nama gaddisiisa. Nama gaddisiisa. Dhiigni ilmaan Oromoo bahaa lixatti kaabaa kibbatti waggaa 7 guutuu dhangala'ee sanarra tarkaanfatteetu hattaati immoo. Sanarra beela'uu kennan beekamee dhuguma. Uummanni Oromoo akkuma jirutti beelaa jira. Quufaa Oromoo kamtu jira yoo bilchiginnaa taate malee. Kanan dubbataa jiru Oromiyaan akkasittiin abbaan barbaade keessatti galchee sirraan dhaabbatu duuti sirraan dhaabbatu. Maaliif akka inni sirraan dhaabbanne immoo isa si ajajuutu si ajjeesaa jira waan ta'eef. Ergamtuu isaa naannoo Amaaraa sanaa fi ergamtuu isaa naannoo Oromiyaa sana isaanitti fayyadameetu siin taphataa jira. Kanaaf waan amma Araggaa Kabbadee fi Shimallis Abdiisaa gochuutti jiran hin babal'atee dhuma ganaa dhumattaa siin jechuun dhufe. Babal'ateetu ganaa dhumattaa, ganaa duuta, ganaa si ajjeesu. Siin jechuun dhufe. Yoo dammaqxee dubbiin kun sii galee abbaan dubbii kanaa eenyu jettee yoo dammaqxe gaafii kee kallattumaan Shimallis Abdiisaa fi akkasii harka jiru Shimallis Abdiisaa fi Abiyyi Ahmadiin gaafatta. Kallattiidha. Ka abbaa barbaade sitti fidee si rukuchiisaa jiru. Milishaa garagaraa iddoo adda addaatii fidee si rukuchiisaa jiru. Karaa bahaa Oromiyaatiin eenyu si rukutaa ture? Abiyyi miti Ahmed Shideedhaan milishaa seensisii Oromoo rukuti kan jedhen. Harargeedhaa haga Booranaatti uummata keenya kan rukuchiisaa ture eenyu? Oromoon akkuma ta'etti danda'eetuma akkuma ta'e Somaaleen obboleeyyan keenya jedhee of qabe hin ta'u dubbiin kun qumaara Abiyyi nurratti Shimallisii fi Abiyyi nurratti taphataa jiran jedhee Oromoon obseetuma akka ta'etti jaarsummaan laallanna uummata Somaalee faana dhee aanaa meeqa fudhatan? Eenyu kana godhaa jira? Abiyyi Shimallis Abdiisaa fi Ahmed Shideedhaan godhaa kana godhaa jedhee. Gama kaaniin immoo dubbii kana wanni isin hubachuu qabdan. Shimallis Abdiisaa maal isa miti poolisii Oromiyaa kana jajuu poolisiin Oromiyaa dhumachuu jira jechuu dandeessu. Shimallis Abdiisaa hojii kana itti kennamee wanni kun hin ta'a. Kana godhi asirraan immoo poolisiin Oromiyaa haa deemu jedhamee dhuma godhaa jira. Poolisiin Oromiyaa isaa rukutu ofiis haa du'u. Amma fireemii kan godhamaa jiru maaliif kunoo ta'a? Abiyyi asirraa maal argata hin jedhudha gaaffiin jiru. Asirraa Abiyyi maal argata? Kaayoo waan kanaa maa inni yoo jettan amma dubbiin fireem kan godhamaa jiru. Faannoo kana si godhee siin jedhu. Laal. Kanaafuu maaltu ta'a? Loltuu naa ta'iitii dhaqnee faannoo naannoo Amaaraa keessatti lollaadha dubbiin. Abiyyi akkasiin uummata rukuchiiseetu eewusi rukuchiise eewusi rukute immoo abaluusi rukute jedheeni ati aarteetu koo dhaqee tanan Abiyyiif loltuu ta'ee naannoo Amaaraa keessatti faannoo lolaa achitti wareegamaa jettaaf jechuudha. Ilaal kana. Qumaara inni sitti taphatu laal. Maal goota naannoo Amaaraati? Oromiyaa nagaa argatteetta?
Oromiyaa ko Abee Dongoroo walakkaa lamaatti namni kee gubatu maal goota iddoo biraa dhaqxe? Maal goota? Yoo barbaadan Shawaa Lixaatti amma si gubu. Yoo barbaadan Salaaleetti si gubu. Yoo barbaadan iddoo barbaadanitti Arsii keessatti si gubu sitti taphatu. Isaan garuu fireem kan isaan godhuu barbaadan faannoo achirraan Abiyyumatu milishaa naannoo Amaaraatiin seensisii rukuchiisii jedheeta Araggaa Kabbadeen rukuchiisas. Shimeen immoo karaa agarsiisee tasiin immoo milishaa poolisiin haadha godha. Poolisiin immoo muka lama erga. Waan gaasha qabullee hin ergu. Siiresituu ta'ee maal baay'ee dhawute. Uummanni naannoo sana humni Oromiyaa keessa jiru Horroo Guduruu keessa simbirri akka hin dabarre gochuu hin danda'u. Hin danda'a. Garuu kaayyichi kana miti. Kaayyichatu kana miti. Makkalaakiyaan achi taa'ee maal hojjetaa jira? Makkalaakiyaan Abiyyi Horroo Guduruu balbala irra dhaabbataa jira. Wallagga balbala irra izzii baay'ee achirra taa'a. Izziin kun hundi tokko lamaan isinitti himuu dandeenya. Maal godhaa jira achi hojiinsaa uummata eeguutu hin taane tokkoffaa faannoo Abiyyi Ahmad ka Oromiyaa keessa socho'uuf haala mijeessu. Lammaffaa humni ni barbaachisa yoo ta'e naannoo Amaaraa irraa milishaa naannoo Amaaraa Araggaa Kabbadeedhaan ergi jedhanii seensisanii uummata keenya buqqaasuu rukuchiisu. Akkaataa kanaan dhufa maqaan kennamu immoo maanni faannoo. Maaliif Araggaa Kabbadeenis faannoo waliin wal lolaa jira. Asiis Shimallisis faannoo waliin wal lolaa jira. Jarana kuni yoo dhuguma faannoo amma kana dhufee amma kana godhaa jira taanaan borganama Finfinnee yuusii seenannu. Jechuun waan loojikaal ta'e miti wannichi. Akkasitti yaaddu yoo ta'e waggaa 2022 kaasee haga har'aatti faannoo akkas godhe Shawaa Lixaattis faannoo dhufee kana godhe Buraayyuuttis faannoo kana na godhe taanaan Finfinnee keessaa si baasaa jechuudha faannoon ati jettee diraamaa hojjetu. Dubbichi garuu fireem godhaniituma Oromoon akka inni dhufee Abiyyiif loltuu ta'ee loltuun sun immoo dhaqee naannoo Tigraayitti akka wareegamuuf loltuun sun immoo dhaqee Amaara keessatti akka wareegamuuf loltuun sun Oromiyaa keessattis waboodhaan akka wal loluuf. Abiyyi kan inni ittiin wal lolu waboo qofa isinitti himala. Horroo keessatti Wallagga Bahaa keessattis bakka barbaadettuu yoo ta'e Abiyyi kan inni ittiin wal loluu fi makalaakiyaatti dhaabee jiru uummata nagaa eeguuf utuu hin taane waboo namni sadii yoo arge ishee faana olii gaffiigaa Abiyyi. Kana hubachuun sirra jira. Gaafa uummanni dhumu dhimma isaa miti. Maaltu na dhibe? Oromoon immoo maayiniif waagaa maal qabdeedha durattu? Baay'inni Oromoo qannasuu qabaadhaniitu hojjetaa jiru barri Shimallis fa'a. Hin baay'ateedhani. Paarlamaa keessatti caffeetti hin dubbanne Shimallis. Caffee Oromiyaa keessatti hin baay'atee naasofne Shimallis. Afaanii baafate Oromoon kun baay'ee ol horaa sirriitti waan hin taanedha. Xiqqeessaa xiqqeessuu baay'achuu hin qabu Oromoon jedhe. Laal Abiyyi baay'inni uummata Itoophiyaa miliyoona 50 caaluu hin qabu jedhee pilaanii kana qaba. Kana hubadhu. Uummanni Itoophiyaa uummata kwaalitii qabu yoo ta'uu barbaade baay'inni isaa miliyoona 50 darbuu hin qabu jedheetu amana Abiyyi. Akkasitti hojjetaa jira. Kana keessaa eenyutu irra caalaatti hir'achuu qaba isinuu beektu. Akka Abiyyi jedhutti jechuudha. Abiyyi uummata Oromoo hir'isaa jira. Baay'ina isaa hir'achuu qaba jedheetu. Kana keessa immoo namni dachee Oromiyaa barbaadu baay'eedha. Namni lafa isaa irraa fudhachuu barbaadu baay'eedha. Kana immoo ispoonsarii kan godhu Abiyyi Ahmad jedhama. Abbaan aayidoloojii Oromoon buqqa'uu qabaa immoo Daani'el Kibret nama jedhamu beeta mangistii nama taa'u Wallaggi ka Oromoo miti jedhee jalqabumaa kaasee kitaaba baay'ee nama maxxanse Daani'el Kibret jedhama. Gorsaa hawaasummaa Abiyyi Ahmad Daaqoniidha. Irra deebi'een isinitti waa'ee Daaqonii kana.
amma miidiyaa irratti waa'ee Wallaggi kan Oromoo miti duruu ka maaloodha Daamooti Maxxisiyyoodha kan namichi haasa'u kun Gorsaan Abiyyi Amaaraaf falmee miti. Nama Amaara Abiyyi maal jedha beektanii? Guyyaa wayii daaqonii kanaa beeta mangistiidhaa baasii jennee Taayyeenis anis dubbanne gaafanne koree giddu galeessaa ODP keessatti. Jaranaa ani koree giddu galeessaa kana nama 55 keessanii fi daaqonii kana gidduu tokko filadhuu naan jedhanii aan Daani'el Kibratiin hin filadhaa jedhe. Waan inni naa gochuutti jiru isin naan gootanii jedhe. Maan jennaan Amaara naa qabee jira isatu naa diigaa isatu maallaa godhaa. Dhiiroo Oromoon ka qabsaa'uuf saba biraa diiguudhaaf tokkummaa isaa ijaarrachuudhaa barbaada Oromoon malee saba biraa maaliif diiga? Abiyyi garuu Oromoos hin diigaa diiguutti jira diigaa jira saba kaanillee diinatti ta'ee diiguutti jira. Kana amaneera Abiyyi afaan isaatiin amane. Ittani mana qeekee irratti kabajamuu barbaadde yoo ta'e mana namaa dhaqxee nama ajjeesin. Oromoon guyyaa tokko daangaa namaa darbee qee namaatti darbee hin beeku. Qee isaa falmata. Diinni amma Abiyyi jedhamu immoo ka isa qabatee ciniinee jiru kun diina hundaati. Nami Daani'el jedhamu kun Amaaraafis diina, Oromoofis diina. Sittani mana. Daani'el ofirra kootee maaliif Wallaggi nagaan argatu? Maaliif Shawaan nagaan argatu? Maaliif Arsiin nagaan argatu jette hin argatu nagaa. Abiyyi gubbaadha nama isa fakkaatu nama akka Daani'el fa'aa qaba. Ergamtoota immoo jala naqee jira. Kanaaf wanni Horroo Guduruutti ta'aa jiru, wanni Wallagga Bahaatti ta'aa jiru hin dhaabbatu. Namni ma buqqaa, namni ma du'aa. Ati immoo taa'eetii rest in peace jedhi callisiidhuma. Akkasittiin kanan jechaa jiru warra faarfatee bula, warri faarsee bulaan Finfinneedhaaf tiriraafii nyaatee waxii dhugee uummata kana irratti baacuuttan dubbachaa jira. Achi teessee uummata kee gurgurattee dhiiga dhugdeetu jiraattaa jechuudha. Dhiigni uummata kanaa si gaafata guyyaa wayii. Si gaafata. Bakka hundatti qabeenyi uummata kanaa gubatu, ilmaan Oromoo bakka hundatti ajjeefamu, ati callistee poolitikaadhaan abaluudha jechaa waggaa 6 guutuu abaluu kana si godheetta. Abaluu sana immoo maa dhaabsisuu dadhabee mootummaan kee? Diraamaa isin hojjettan, diraamaa Abiyyi hojjetu difeendi godhuudhaaf yeroo keessan gubaa ooltu. Garuu uummanni keenya immoo mo'ata. Amma Abiyyi abdii waan kutatee fi yeroo hundumaa abdii gaafa kutate uummanni akka harka gadiidhaa dhumu godha. Sa'aatii wal fakkaatutti Arsii keessattis jalqabanii Arsii keessatti fixaniitu Shanee fixeetu. Lixa Oromiyaatti immoo fixaniitu Faannoo fixee siin. Abbaan dubbichaa immoo hundi isaa tokkuma. Caasaa Abiyyi Ahmad kan naannoo Amaaraas haa ta'u kan naannoo Oromiyaa keessa sochoosaa caasaa Abiyyi Ahmad hundi isaa. Kanaaf dubbiin kuni namicha kanaan namicha Abiyyi jedhamu kana ofirraa kaastu malee nagaan argattu. Kana kaasuuf immoo yoo waan dandeessu hunda godhi. Waan dandeessu hunda qaama dandeessu hunda waliin wal ta'uun sirra jiraata. Saboota cunqurfamoo kan faanayyuu wal ta'uu sirra jiraatan siin jechaa. Saboonni cunqurfamoon har'a Abiyyitti roorrisaa jiru kamiyyuu walii wal taateetu nama kana ofirraa kaafta. Diina guddaan isadha. Ofii yeroo keessan hin gubiina.
gamanaa gamas hin jedhina. Abbaan dubbii Abiy Ahmed kan karooraan kana godhaa jiru immoo Shimallis Abdiisaa fi Araggaa Kabbadee ta'uu ragaa qabatamaadhaan kan sitti himaa jiru. Ragaa qabatamaadhaan. Korii giddu galeessaa gaafa bahan waan murtaa'ee hojiitti seename hin dhaabbatu kun. Hin dhaabbatu. Kana jedhee tanani warri keenya warri uummanni keenya waan dandeessaniin gar tokko goraa waan Abiy waan godhaa jiru kana dura dhaabbachuun barbaachisaadha. Poolisiin Oromiyaa, milishaan naannoo Oromiyaas ergama diinaa Abiy jedhamu kana fudhattanii waan hin taane godhina. Isinis irbaata rasaasaa ta'uudhaa deemta. Warri kaabatti dhumuudhaa deemtanis Waaqayyotu isin faana ta'a. Umaa isinii gochuu hin dandeenye. Yoo dandeessan gara fira firaatti gala. Bakka deemtanitti Abiyyitti garagashachuun isirra jiraata. Dhimma duutaniif hin qabdan harka diinaatti, harka kamitti. Diinni tokkoffaan Abiy Ahmed. Kanaaf wanni isin godhuudhaa qabdan amma danda'ametti Abiyyiin wal falmuudha. Sabaaf sablammii kan faanamu tumsa tolfachuun barbaachisaadha. Amma Abiy kophaatti Oromoo baasee asirraan immoo Amaaras kophaatti baasee Tigraayinis kophaatti baasee akkasittiin inni yeroo koo dheereffadhaadha jechaa jira. Hin ta'u kun. Hin ta'u waan akka kanaan jiru. Sittiin hima. Gaafa naazii ofirraa kaasuudhaaf Ameerikaa fi Sooviyeet Yuuniyeen tokko ta'aniitu naazii ofirraa calaasan. Ameerikaa fi Sooviyeet Yuuniyeen sooshaalizimii fi kaapitaalizimii warri gaggeessan warri yoomuu tokko ta'uu hin dandeenye jedhamee yaadamu naazii Jarmaniin ofirraa kaasuudhaaf diina hamaa kana ofirraa kaasuudhaaf bakka tokko dhaqanii nyaatanii dhukkeerraa kaasanii mo'atanii Adolf Hitleriin. Wanni immoo biyya Itoophiyaa keessatti lammii biyya tokkoo taate wanni ati walitti hin dubbanneef hin jiru. Garaagarummaa qabda qabda. Diina hamaa lamaan kee balleessaa jirutu harkaasi qaba. Diina hamaa Abiy Ahmed Minilikii olitti nama Oromoo fixedha. Ragaa qabatamaadha. Laal dubbannee har'a abbaa gadaa namni nurraa rashane bara Haile Sillaasee keessa baay'ee abbootii gadaa Booranaa Atsee Haile Sillaaseen waameetu kabajaan beeta mangistiitti ulfinaan waan isaan wanni godhatan kenneefi maal barbaaddan jedhee warra Booranaa. Uummanni Booranaa ni beeka kana. Bara Dargii keessas abbaan gadaa rashaname. Bara Yaadii keessas abbaan gadaa rashaname hin dhageenyu. Abbaa gadaa 15 kan walitti qabee rashane Abiy Ahmed Shimallis Abdiisaa fayyada. Kanadha. Minilik maal si godhe? Indam bana Minilik wayyaa. Bara Minilik isa hamaa dhadhamu sana wayyaa. Namni dhume baay'inni isaa baay'inni Oromiyaa keessatti dhume har'a dukkana keessatti miidiyaan hin seenu waa takka hin beekamu namni balbala irratti awwaallateera Oromiyaa keessatti. Bara kamuu caalaa akka bara kanaa hin salphanne Oromoo. Kanaafuu saba kam faanayyuu tumsa uummachuudhaan tokkummaa uummachuudhaan sirna akkasii kana ofirraa kaasu. Kana booda kan dhufu mirga Oromoo kan eegu qofa dhufa sitti nima. Bineensi Oromiyaa keessaa nurratti bahe kun ofirraa calaafnaan kana booda mirga Oromoo kabaju qofadha kan dhufuu danda'u. Jettan immoo har'a ijoolleen Oromoo hidhatteetti. Akka isaan sitti ololan miti jechuudha. Namni mirga kee hin kabajne kana booda dhufee sirratti naggasuu hin danda'u. Bineensi kun qofti sirraa haa ka'u malee. Bulguun kun qofti sirraa haa ka'u malee. Inni akka hin kaaneefi meeshaas godhachuudhaaf kan inni kana gochaa jiru. Harka tokkoon si ajjeesaa, harka tokkoon abaluu si ajjeesaa, ammas koottuu naaduu isiin jechaa Abiy kan inni gochaa jiru. Diraamaan kun immoo piroojeektii guddaadha. Hin dhaabbatu. Irratti dammaquun barbaachisaadha. Duulli guddaan kan godhamuu qabu Abiyyiin kaasuu ta'uu qaba jedheen ajandaa gosa kana asirratti xumuradha.